Hello everybody, welcome to my channel. Today I am going to teach you about definition of logic, arguments, components of arguments such as premises, inferences, conclusions, and finally we will see examples of some arguments and identify conclusion and premises. Hello, egaan daawwattoota YouTube channel har'a kan barannu waa'ee ibsa loojikii, argumentii yookaan falmii sababa qabeessaa qaama argumentii kanneen akka pireemisisii, konkuluuzinii yookaan himama goolabaa fi dhumarratti immoo fakkeenya argumentii fudhannee konkuluuzinii fi pireemisisii addaan baasuu fa'aa ilaalla. Yoo qophoofte ta'e haa eegallu. Logic is an organized body of knowledge or a science that evaluates arguments. The aim of logic is to develop a system of methods and principles that we may use as criteria for evaluating the arguments of others and as guides in constructing arguments of our own. The benefits of logic is an increase in confidence that we are making sense when we criticize the argument of others and when we advance arguments of our own. Egaan afaan Oromootiin loojikii jechuun maal jechuudha? Loojikii jechuun garee beekumsaa qindaa'aa ta'e yookiin qaama beekumsaa qindaa'aa ta'e yookaan ammoo saayinsii waa'ee falmii sababa qabeessaa yookaan argumentii xiinxalu jechuudha. The aim of logic is to develop kan jedhu kun kaayyoon loojikii seerotaa fi pirinsippiloota garaagaraa yeroo argumentii yookiin falmii sababa qabeessaa kan namoota biroo xiinxalluu fi kan ofii keenya ijaaruudhaaf seera kaa'u jechuudha yookiin immoo seera kaa'u. Faayidaan yookiin the benefits of logic is an increase in confidence. Faayidaan yookiin loojikii qo'achuu maal kan jedhuu fi tokkoffaa irratti ofitti amanamummaa yeroo nama argumentii yookiin falmii namootaa faallessinuu fi falminuu fi akkasumas ammoo falmii mataa keenyaa bal'ifachuudhaaf kan nu fayyadu jechuudha. If this is definition of logic, let us see some definition of argument. What is an argument? An argument is a core in a logic. An argument is a connected series of statements intended to establish a definite proposition. Argumentii jechuun yaada murtaa'aa yookiin falmii murtaa'aa ta'e tokko ijaaruuf himoota walitti aananii kaa'amanidha yookiin immoo himoota tarree galanii barreeffaman himamoota qindaa'oo jechuudha. Or a group of statements, one or more of which the premises are claimed to provide support for or reason to believe one of the others, which is conclusion. Gama biraatiin garee himamootaa tokko yookaan sanaa ol ta'anii isaanis pireemisii kan jedhaman yoo ta'an gargaarsa yookiin immoo sababa hima goolabduu amanuudhaaf yookiin immoo akka amannuuf akka sababaatti yaadota dhiyaatanii jechuudha. An argument is deliberate attempt to move beyond just making an assertion yookiin immoo afaan Oromootiin mirkana jechuudha. Assertion jechuudha. Argumentii jechuun cal jedhamee yookaan itti yaadamee mirkana kennuu irra darbee yaalii taasifamudha. Kana jechuun maal jechuudha? Wanta mirkana ta'e tokko namaa kennuu irra darbee nama amansiisuuf yookiin immoo yaada nama tokkoo jijjiirsisiisuudhaaf falmii yookiin immoo adeemsa sababa ittiin dhiyeessinu keessaa isa tokko jechuudha. Or a form of rhetorical expression intended to convince or persuade someone. Kunis isuma amma dubbanne jechuudha. Rhetorical expression jechuun ibsamoota wal qabatoo ta'anii karoorri isaa maalidhaa fi nama amansiisuuf yookiin immoo yaada isaa jijjiirsisuudhaaf jechuudha. Here are
Some examples of assertion. The civil war was caused by disagreement over slavery. Assertion wanta mirkana ta'edha. God exists. Prostitution is immoral. Lammaffaa waaqayyoon argamedha. Prostitution is immoral. Sagaagalummaan fudhataman qabu yookiin immoo hawaasa keessatti wanta moraalii ta'e miti. Yen sirriidha. Lammaffaatti gaafa deebinu God exists kan jedhu kun loojishaanii baay'ee yookiin immoo filoosoferoonni baay'een waaqayyoon ni jira jedhanii hin amananii. Haa ta'u nuyi akka Itoophiyaanotaatti rakkoo kana hin qabnu waaqayyoon jira jennee amanna. Ta'ullee akka mirkanaatti kan kaawwamedha yaadni kuni. Prostitution is immoral kan jedhu kunillee beekamaadha. Akka hawaasa keenyatti ta'e akka hawaasa kamittuu sagaagalummaanii wanta fudhatama hin qabnedha hawaasa biratti jechaadha. Kanaaf kunni assertion yookiin mirkana jechuudha. Garuu argumentiin immoo akka kanatti hima tokkicha kaawwuu odoo hin taane isa kanarra caalaa jechuudha. How God exists. How proposition is immoral. How the civil war was caused by disagreement over slavery. This needs what? Reason to believe this statement is. Namoonni kun maal barbaadu akkamitti wal dhabdee garbaa irratti civil war yookiin immoo waraanni waliin kaa'ama. Waaqayyo akkamitti argama? Sagaagalummaan immoo akkamitti immoraalii ta'e jennee hima biroo nama tokko amansiisuudhaaf himoota yoo tarreessinee kan barreessu ta'e argumentiitti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaaf argumentiin mirkana irra kan darbeedha jechuudha. An argument can be divided into three major components. These are premises, inferences, and conclusion. Argumentiin garee yookiin immoo komponentii sadii gurguddaa sadii of keessaa qabedha. Isaanis premises, inferensii fi conclusionii jechuudha. A premise is a statement in an argument that provides a reason or support for the conclusion. What for the conclusion? Reason or support for the conclusion. Premises jechuun himama argumentii tokko keessatti sababa yookaan ammoo gargaarsa hima goolabduu yookaan ammoo hima xumuraatiif kan dhiyeessu jechuudha. Kanaafuu asirraa maal hubachuu qabdaa? Premises akka gargaarsatti sababaa fi gargaarsa hima goolabduu yookiin conclusionidha kan dhiyeessudha mataa isaatiin jechuudha. Premises are statement of assumed or fact which are supposed to set forth the reason and evidence for believing a claim. Gama biraatiin ammoo premises jechuun himamoota haa ta'u jedhamanii yaadaman yookiin immoo haqa kan ta'an sababa yookiin immoo ragaa wanta tokko amanuuf kaawwamanidha jechaadha yookiin nu amansiisuuf kan kaawwaman. Other definition for premises: justification for a reason to believe the conclusion. Justification. Conclusion akka amannu sababa gahaa kan dhiyeessu yookiin justify kan ibsu jechuudha yookiin immoo kan addeessu. There can be one or many premises in single argument. Argumentii qeenxee tokko keessatti premises tokko yookiin immoo baay'ee ta'uu danda'a. Inferences are the reasoning parts of an argument. What's inference? Inferences reasoning part of an argument. Garee sababeessaa jechuudha. Inference kan jennu garee sababeessaa yookiin walitti hidhamiinsa yaadota nu dhiyeessinu sun warri sababa dhiyeessan yookiin immoo evidensii dhiyeessan sun himoonni dhiyeessan sun inferensii jedhama jechuudha. Now let us look conclusion. A conclusion is a statement in an argument that indicates of what the arguer is trying to convince reader or listener. Conclusion jechuun maal jechuudha asirratti? Conclusion jechuun maal jechuudha? Himamoota namni falmii gaggeessu tokko nama dubbisu yookiin immoo nama isa dhaggeeffatu amansiisuudhaaf yaalii inni taasisu jechuudha. Conclusions are a type of inference but always the final inference. Gosa himoota sababaa ta'ee eessatti argama? Yeroo baay'ee
dhuma irratti kan argamu jechuudha conclusion kun as a final. Usually not always. Example. Look these examples carefully. We will also identify major premises and the minor premises. A major premises is a premises which includes all things or which includes general idea. But minor premises is a premises which is included in major premises. Look this example. All mammals have a flesh, which is include all mammals that have a flesh. Therefore, major premise. Whales are mammals. Minor premises. Therefore, whales have a flesh, which is conclusion statement. Himoota kanneen yookiin himamoota argumentii kanaa gaafa sirriitti ilaaltee all mammals have a flesh kan jedhu kun major premise. Major premise wanti inni ta'ee fi maamaalii hunda included waan ta'uuf yookiin immoo idea as a generally of keessatti waan qabatuuf. Whales are mammals. Kanaafuu whalein hoosiftoota jedha. Minor premises-dha. Inni himni dhumaammoo conclusion yookiin hima goolabduudha. Look the second example. All humans are mortal. Major premises. Alamaayyoo Atoomsaa was a human. Minor premises. And therefore Alamaayyoo Atoomsaa was a mortal, which is conclusion. Argumentii kana gaafa sirriitti ilaalte all humans are mortal kan jedhu kuni dhala namaa hunda included godha waan ta'eef major premises jennaan jechuudha. Itti aansee kan jiru immoo gara nama individual yookiin gara nama tokkootti waan gadi dhufeef Alamaayyoo Atoomsaa was a human kan jedhu kun minor premises yookaan premises isa xiqqaa ta'uu danda'a. Dhumarratti immoo therefore Alamaayyoo Atoomsaa was a mortal kan jedhu immoo conclusion indicatory jecha therefore jettutu wantoota argisiistuuf this is the final one is conclusion. Himni dhumaa kun immoo conclusionii ta'a jechuudha. Major premises akkamitti ta'e kan jennuuf immoo all humans are mortal. Mortal jechuun wanta du'uu danda'u jechuudha. Kanaaf dhala namaa hunda include godhee gadi bu'ee immoo nama individual tokko of keessatti hammata. Kanaaf all humans include individual person. This is major. Look other example. Engineers earn a lot of money. Premises. I want to earn a lot of money. I should become an engineer. When we look this argument carefully, engineers earn a lot of money. It maybe includes all engineers. I want to earn a lot of money. This includes only a single person. I should become an engineer. And it's this argument built from top to down. That means from general to specific. We maybe classify the premises major and minor premises. Amma fakkeenya kana gaafa ilaalle engineers earn a lot of money kan jedhu injiinaroonni maallaqa baay'ee argatu. Itti aansee ammoo ani maallaqa baay'ee argachuun fedha. Dhumarratti conclusion kanaafuu maal ta'uun qaba? Kanaafuu injiinara ta'uun qaba kan jedhudha. Conclusion jechuudha. One of the most important tasks is the analysis of arguments is being able to distinguish premises from conclusion. Wanti inni guddaan argumentii tokko keessatti jechuudha premises conclusion irraa adda baasuu danda'udha. Premises yookiin himoota sababaa hima goolabduu irraa gargar baasuu danda'udha. Many arguments contain indicator words that provide clues in identifying premises and the conclusion. Falmii sababa qabeessi baay'een isaanii indicator words jechoota agarsiistuu kanneen premises fi conclusion adda baasuudhaaf nu eeran yookiin immoo eertuu of keessaa qabu jedha. Some typical conclusion indicators are therefore, which are different indicators words. Therefore, accordingly, entails that, wherefore, we may conclude hence, thus, it must be that it follow, it must be that it follow. This is also another indicator. Consequently, for this reason, implies that. Some typical conclusion indicators kan jedhu kuni himama goolabduu agarsiistoota jedha. Therefore, according details himoota keessatti hima keessatti yookiin argumentii keessatti himni
Jechoota kanneeniin hordofamu hima maalii jedhama? Hima xumuraa yookiin immoo conclusion jedhama jechuudha. Another implies that we may infer so as a result. Kanaafuu gaafa argumentii tokko ilaaltu himni jechoota kanaan hordofamu kamiyyuu argumentii keessatti conclusion yookiin hima xumurtuu kan goolabduudha jechuu dandeessa jechuudha. If you are looking some arguments carefully and some statements followed by these old special indicators, you may conclude that that statement is going to be conclusion in an argument. Whenever a statement follows one of these indicators, it can usually be identified as the conclusion. Yeroo kamiyyuu himamoonni jechoota kanaan hordofaman yoo ta'e akka hima goolabduutti kan isaan lakkaa'amu yookiin immoo hima goolabduu jedhamu jechuudha. If an argument does not contain conclusion indicator, it may contain premise indicator. Argumentiin tokko conclusion indicator yookiin immoo agarsiistuu xumurtuu kan of keessaa hin qabne yoo ta'e premises indicatorii of keessaa qaba jedha. Some typical premises indicators are things that may be inferred from, because, in as much as, given that, in that, as indicated by, for the reason that, as, for, owing to, due to, and maybe it includes all reason statement, reason indicator words that look like all these words. Maal of keessatti hammataa some type premises indicator premises agarsiistuun kuni walumaa galatti jechoota sababa argisiisan yookiin immoo himni tokko sababa ta'uusaa kan argisiisan hunda gaafa argumentii keessatti argite inni sun maalidha? Premises indicatorii waan ta'eef himamichi sun premisesidha jechuudha. Any statement following one of these indicators can usually be identified as premises. Himamoonni kamiyyuu jechoota indicatorii kanaan kan hordofaman yeroo baay'ee maal ta'u? Premises ta'edha. Example. Let's look this example. Expectant mothers should never use recreational drugs, since the use of these drugs can jeopardize the development of the fetus. When you look this statement carefully, the premises of this argument is the use of these drugs can jeopardize the development of the fetus. And the conclusion is, if the use of these drugs can jeopardize the development of the fetus, we conclude that fetus may be. Expectant mothers should never use recreational drugs. This is conclusion. Hima armaan olii kanarratti gaafa ilaalle dubartoonni ulfaa qoricha bashannansiisaa kamiyyuu fayyadamuu hin qabanii. Since sababni isaa the use of these drugs qorichoota kana fayyadamuuni fetus yookaan ammoo dagaagina miciree irratti balaa kan qaqqabsiisudha. Addaasni jeopardize jechuun balaa geessisuu kan danda'u jechuudha. Asirratti premisiin maal ta'a? The use of these drugs can jeopardize the development of the fetus kan jedhuuni qorichoota kana fayyadamuun sirna dagaaginsa miciree irratti miidhaa qaqqabsiisedha. Maal jechuun inni premisidha. Conclusion immoo kanaafuu maal ta'uu qaba? Expectant mothers should never use recreational drugs. Dubartoonni ulfaa kongumaa maal fayyadamuu hin qabanii? Qorichoota bashannansiisoo fayyadamuu hin qabani. Qorichoota fayyadamsiisoo ni beektaa, fakkeenyaaf kanneen akka sigaaraa, alkoolii, wantoota akka shiishaa fa'aa jechuudha. Note that for this reason is a conclusion indicator. For this reason, whereas for the reason that is a premises indicator. Egaa hubachiiseedha. For this reason kan jedhu kuni hima goolabduu argisiisaa. For the reason that jechuun immoo premises argisiisaa jechuudha.
In the next video, we will learn about argument and the classification of argument as inductive, deductive arguments. To get the next video, subscribe and like. Video itti aanan argachuudhaaf subscribe, like fi share gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo subscribe gochuu